Natti mul'attaan hacii daawwitii koo naaf taatee seenaan kee jiraataadha dhugaa ati yoom duutee koonsertii qopheessanii gubbaas waaman malee dhufa kee eegaa jira koo qaroon gara laalee. Maaliif calliste hace asan jira maan jettu sagalee kee kilooleen nyaaphaatti hin geerartu cunqursaa saba kanaa xiqqoolleen dudubbattu inni rafee galtaa'e akka inni of yaadatu. Haceeku sirba keessanan hawweem walaloo fi yeedaloo keessa geerarsaan qindaa'e akka misaayilii kooriyaa wayyaanee biyyaa baase akka shaaroo akaa'e kilooleen sagalee kee gaafachii dhudhuka'u rasaasa waaqoo durii ilaamee yaa haceeku bakkuma jirtu taa'e xiqqoo ishee nuuf geerari. Hace akkam bakka ati deemte siif mijateeraa jiru ati garaanaaf kutattus ansirraa garaan hiru dhiirri akkam waadaa haala maaliif waadaa koo nyaatte maaluma taate hace maaliif garaa jabaatte cidha milkii fi wabii waliin argin ulfin nuti waliif dhalanne wal wajjin waliif duuna nuti waa maraan tokko tasumaan baanu adda jennee kadhachaan turree wal wajjin uumaa guddaa osoo nagaanaan dhaamin osoon maaddiif si eegu shirri siif dalagamte anatti taate ceeku nan dadhabeem haceeku garaa kiyya sossobee garaa dhumtinaan haciisu al takka dubbadhume ganama obboroo hirribarraa kee osoon hin niqatin fuudhu akka waan natti dubbattuun ija koo babbaasee suura kee ilaala asiif achi ilaalee mukan qabu dhabe waan tunduuf faallaadha hace ansiin ala kafanallee hin qabu har'allee qullaadha. Haceeku milkiif wabii keetiif tasan qabduu ergaa hace hace jechuun kichuun kee na jeeqa maal itti siif himu tasa dhaamsan qabdu ufamoo hafe jedhee deebii isaaniif laadhu sabna taarsaa taatee fardhas si gaafatu meesi yaa dhaga'u hace al takkan dubbattu haadha milkii fi wabii gaanfuree guddattu sabboontu oromtichaa nagaa jirta afaantu milkii fi wabiin koo xiqqoon koos nagaadha maatiif waatiin kan koo qe'een koos badhaadha faantu komii kees dhageessaa qadheera afaan al takkan dubbadhaa si haciisu garaaf garuu saba quba qabdaa akkamitti jirtu har'as akkuma durii walitti facaatu immoo tokko taatanii nyaaphaatti dhukaatu an maalan dubbadha seenaan haa dubbatu faantu maaf akkan callise osoman dubbadhe sagaraan koo baatu ka'eetuun himadhe maalan godha garuu sabichan komadhe kaayyoo isaa irraanfate na gube na waade tokko ta'e jedhee gatiitti kaffalee lubbuu kootti aarse dhiiga koo qulqulluu homaa xuriin qabnisaaf jecha lolaase haqa isaa osoon himuu seenaa isaa awwaalame qotee boollaa baasaa galgala hamtuu sana anaan godhatani irbaata rasaasaa maalan godha garuu gaafa sabni wacee u'uu jedhee iyyee man karaaree bo'e gumaa baasan see tokkummaan dhaabbatee yaada tokkoon ka'e inni kaan ni rafe kaan callisee taa'e kaanis ni dhaabbate kichuuf qeerroo oromoo anatti dabalee danuu galaafate maaliif na tuttuqxaa maaf dubbadhu jettaa mee maal haa dubbadhu dhibeessa keessa koo madaana qulqulle naaf hubattaa afaantu ka'ee sitti madhu gaafa ilmaan warqituu eenyummaa saamaman finxaalessa jedhamuun qe'eetti ajjeefaman gaafa wallaggaa gujiin rasaasaan waadaman gaafa ilmaan hangafaa hongeef beelaan dhaanaman maaf dubbadhu jettaa maaliif na tuttuqxaa gaafa boorantichi akka shangaa qotee lafa tattaraaru salphina walii kolfa du'a obboleessaa obboleessin maaru cabsee wal darbata cuffatee wal nyaata wal guuttatee qaaru hojii manee diinaaf malee walii isaatiif tasa garaan hedhaaru gaafa dirooniin tarkii dhiiga qulqulluutti abidda garroobsu siyaasa bilcheessuuf lafee qeerroo oromoo muka godhee bobeessu gaafa lafaa dhufaan irbuu gootaa baatee akka ilmaan bineensaa daggala jiraatu gaafa wallaalaaf doofaan gantuun lammii keessaa foon saba ishee nyaatu maaf dubbadhu jettaa maaliif na tuttuqxaa kana nu dhaalchisee seenaan goota kalee irbuun ishin dhiiga amantaa fi kutaan tasa wal hin qonnu lakkii nuti dhiiga oromoodha nuti maqaan oromticha miti lagaaf kutaa irbuu sabaa sharamnee somaalee taaneen gallu walumaan nu fixaa jechuun riqicha ta'anii lafeef dhiiga isaaniin oromoo ijaaranii eenyummaa koof keetiif lubbuu lama hin qabne maal yoomoo akkatanii dhiigaan katabanii nu dhaalchisaniiru eenyummaa akka barru of ta'uu dadhabnee irbuu isaanii nyaanne dhaloon dhar'aa garu faantuu naaf gala mufiin kee gootitti onneen barbada duuti ilmaa keenyaaf bara dhufaa darbaa maaliif ta'aa qoodhu maaf tokkummaa dhabne akkuma kaleessaa gurmumaan ijaarru silaa ilmaa keenya diinna jeesuu dhiise ija hamaan illee ol jedheen ilaalu osoon kana argu osoon kana laalu osoo qomoon kiyya walii isaan gulaalu kutaatu wal hire jiraan wal awwaalu nan dhukkubeen faantuu koo mee maal hageeraru fakkeessuuf akkeessuu kaleessa soon barree an har'a soon baru walaloo barreessee sagalee yeedaleessuu yaaleera al baay'ee faantuu koo qomoo nyaatu osoman hilaaluun geeraru danda'e faantuu ana qofaa seetee eebbisaaf usmaayyoon warri anaan guddisan sabaaf aarsaa ta'u fakkeenya ta'anii warri na barsiisan Yoosef Gadaa faanuu har'as iddoo dhugaa ana waliin jiru du'a gara suugoonni kaayyoodhaaf jiraata saba isaan jijjiiru garuu nan tuttuqin faantu nagaanan boqodha
Kana hundaa argaa yoon gammachuu dhabes calliseen jiraadha. Dhaamsa koo xumuraa sabatti naaf himi siif kun adaraadha. Furtuun galma keessanii harka keessan jira tokkummaa cimsadhaa. Eeyyeen furtuun galma keessanii harka keessan jira tokkummaa cimsadhaa. Waloon Fedhisaa Tasfaayee yookaan Fedhoo Abdii Sabaa.